أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يا إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا جالتوان هردفتوتا أورمي إسلاميك تلفزيون هندي خيسنو بكا جرتنيتي ربي سبحانه وتعالى برخا قيوتن خنك أبو ربي سبحانه وتعالى اسم برت اسم فهم بسوجة شادا ورقو ذو الحجة 10 ذو الحجة خن الرا فيدمي ربي خيستي قرتي دلي إسان إتي أرارم ربي سنها قولو جتشادا بكا جرتنيتي ربي سبحانه وتعالى فيا في إيمانا ربي إسنها بريتشو ربي إيمانا إسنها بريتشو ربي قرآنا إسنها بريتشو يادا في مرادك أبدا هند ربي خيري هند إسنها قوتو ربي إلمو فياك أبدو إلمو غاري ربي إسنها خنو خنبولتي بربادن بولتي غاري بولتي أتوبا دين الإسلام ربي إسنها أتوبيسو سنين جنة هاته أرانتن أبني إسلاما أكما غرتي متى دوري غرتن خنتي ربي سبحانه وتعالى فدي قويا أرانتن أورد بتشو وربادي قويا عرفة قويا غرتي ذو الحجة قويا سجلفة صدر كان إسين كبدو مالي أما تقوتو خيسا قويا لبسدي في جهتمي شنن خنا خيسا قويا سجلفة وني إسين خبطي فمتيني أد إسي قولو مالي ديرو ربي سبحانه وتعالى قويا خلنا خنا قويا خن قدنا إساتف خبجا إساتف ألفين إساتف ربي قدان ألتهسن قدني إساء أسوجرو أسوئفين اتخاخته دنده ربي ألفنا وأن أفي أومن ألفيسيف ما في قدسي ربي قدس إساء قدنا إسات اللي ملسو داف ربي اتخاخته دبا والفجر وليال عشر جي ربي بريد أن خخت لخنو فجر اتخاخت لجي بريد وليال عشر ربنا أكسمتي خدنا ننزل الحجة خنان اللي خخرج رب سبحانه وتعالى. رب سبحانه وتعالى واذكروا الله في أيام معدودات. رب سبحانه وتعالى قويا لك وما قويا قبال لك وما هنا خيستي ربي خيس ياددا قدساتي ذكر ربي خيس نيف قالت قالت رب سبحانه وتعالى. ورقرت أيام التشريق جينس نجرة ولا مرة ورقرت قويا خدنا ننزل الحجة باتي ذو الحجة خيس جرو تنرى تكرر إلى قويا خلني قويا حاجة إيدتي ورجعني جرا ورك سمتي واذكروا الله في أيام معلومات قويا بك ما خنا خيستي ربي خيسا ذكرا ربي خيسا نف قرتي غلطة غلطة ربي خيسا نف ربي سبحانه وتعالى قدسا ربي خيسا حق إني قرأته قدنا إني حق قرأته غلطة إني حق قرأته إسا غلطة جا ربي سبحانه وتعالى ربي خيسا فارسودان خنافو عمر بن عمر في قرتي أبي هريرة رحمهم الله أمين رضي الله عنهم أجمعين قرتي مال قروترا قويا قرتي قويا خنو. والتكبير فقد ذكر العلماء أن التكبير ينقسم إلى قسمين: التكبير المقيد والذي يكون عقب الصلاة المفروضة ويبدأ من فجر يوم عرفة، قال ابن حجر رحمه الله: ولم يثبت في شيء من ذلك عن النبي صلى الله عليه وسلم. وأصح ما ورد عن الصحابة قول علي وابن مسعود رضي الله عنهم أنه من صبح أنه من صبح يوم عرفة إلى آخر أيام يوم المنى. دوبا قرتي التكبير تكبير تاغلون قيوتان خنا خيستي. فقد ذكر العلماء ذكر علماء دبتي أن التكبير ربي قديسون قيوتان خنا خيستي ينقسم إلى قسمين غرغرتي غرلمتي قدني لا لاجان. التكبير المقيد تكبير تاغرتي الله أكبر جتشونتوني تاغرتي هدمتو تجرا يكون إسين تنتاتي دوبا قرت عقب الصلوات المفروضة صلاة شنن بودة ويبدأ من فجر يوم عرفة تقرتي إسين خبت إفهمتي تأدتاتي تهيدمتي صلاة تكبيرتان إسين مال رتي قويا عرفة صلاة فجر رتي دمتي قويا عرفة صلاة فجر رأيقري الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر ولله. قويا عرفة صلاة فجر إيجا صلاة بودا جلق أبدايتشو إلى هجا قويا منان قلت أيام التشريق قويا سدين إدي عرفة أمتتيتشو صلاة عصر رتي رمودن ديسي تكامو وري مغرباس جوه نجرا دوبا هو ولم يثبت في شيء حالخني إرجما ربي ترهن سبا نيجان قرتي قرين علماء ابن حجر كسجي رحمه الله في شيء من ذلك عن النبي صلى الله عليه وسلم حديث وأصح ما ورد عن الصحابة إرقرتي كل كلون إرفيان وني رفي صحابة نبي ترى قول علي وابن مسعود جت قرتي علي تفي ابن مسعود رضي الله عنهم ربي سان رجالته أنه من صبح يوم عرفة نني قرتي عفوا من صبح يوم عرفة قرتي غنم صلاة فجر راجل كبي قيا إلى آخر أيام المنى إلى قرتي أيام قرتي سدين أيام التشريق قيا نياتا في الأغاتيسا قيا الرامهي هاga قيا الرامهي الله أكبر الله أكبر فيها. وأما التكبير المطلق تكبيرتان الله أكبر الله أكبر يجوتون تقرتي قال لك فهمتو جنان إسنتوني قيا قرتي خمر راهجان الذي يكون في عموم الأوقات ويبدأ من أول ذي الحجة حيث كان ابن عمر وأبو هريرة رضي الله عنهم قيا ذو الحجة تكات الراجل كبي إلى هجا قيا أيان إيدا سنتي تك يوم التشريك الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر جاني خاك ابن عمر في أبي هريرة مقالا خيسة سوق خيسة كسي ديما ربي قدي سودان ربي إساني قرتي توكيشون سودان ربي إساني تفقدت كل سودان مقالا خيسة كسيتي الله أكبر جاني ساقل الفولتا أكسي ديما تراني نمني دنده أسو حتى قويا إدالي أسو هنجيني بكجرور رب الله أكبر يجوزندا سبحان الله يجوزندا لا إله إلا الله يجوزندا الحمد لله يجوزندا خوني خير أتي أسخيسة تيوجتو تكبيرتان قيا خدنا خنا خيسة تيجتو لا إله إلا الله قيا خدنا خيسة تيجتو قيا برر من دان إشي أدو بلين إسلاما رسول الله صلى الله عليه وسلم جي حديث قرتي إمام البانين رحمه الله حديث خنا قرتي قل لي سجرة رسول ربي صلى الله عليه وسلم نجي أجي قرتي ما من عمل أزكى عند الله جي قرتي رسول ربي صلوات الله وسلامه عليه أها أكسمتنا أوبسي ما من أيام جي قيان تقول وهنتانيا خمالي يعني كان رسول صلى الله عليه وسلم ما من أيام ما من عمل هجين تكلي وهنتانيا أزكى عند الله إر قلويت ربي برت الرجال تمت جتشولا هجين الرجال تمتون هجين إر قلويت ربي برت أكان ربي قبلتي إسي يو إخلاصني خيس جرات يو ربو ما جتش هجتي قيوتن خنا خيس عز وجل ولا أعظم أجرا قالتان قمني ربي برتي من داسي فخنو خيستي من داسي ديبو خيستي قالتا قاريسي ديبو خيستي إر من دان قدادا هجين آتي قيوتن خنا خيستي هجتو قيا براتي ولتنك الطاوية رسول الله عليه الصلاة والسلام من خير يعمله في عشر الأضحى قيوتن خدنن أضحى خنا خيستي قارين أتي هجتو قيل قيا خنا خيستي نجامي حتى كأبسون خرا ربي خيستي قوتو يو لبو في كابينيان أتشمتي هفتي دوتي ملي يو أتي كأبسون لي قوتي دي بتي مدويتي قيا خنا خيستي هجين براتي أتي هجتو وني قارين أتي هجتو حتى كأبسون خرا ربي خيستي قوتو لي من دان إسي ولين كتاويا يا سبحان الله يا نما قيا خنا دكابي يا نما ربي سبحانه وتعالى خيستو قيا خدنن خن خيسا قيا سغلفا قيا برو إيداسا دلي أمت لما ربي سأرى المني بربادا أبو رجي فردو كغارت قيا خنا سامتلو اتفيدمي وسؤلكم نسين سامني Osoo dullumtis hin saamne, osoo beeltis hin saamne, osoo miskiinummaas hin saamne, osoo gartee yeroo tee tana itti fayyadamuu dadhabdee hin rakkanne, aboo Rabbiin subhaanahu wa ta'ala guyyaa kana warra irraa fayyadamu Rabbi isaa godhu. Rasuulli Rabbii salawaatullaahi Rabbi wasalaamu alayhi hadiisa biraa keessatti maal jechuu turan? Yawmu Carafa, guyyaa Carafaa kana keessatti Rasuulli sallallahu alayhi wasallam, kaana nabiyyu sallallahu alayhi wasallam hunnoo gartee eenyutu odeesse hadiisa kana? Hadiisa kana Imaamu Albaaniin sahiha je'een. Hadiisa kana namni odeessees hadiis Abi Daawiti odeesse. Maal jaa Rasuulli sallallahu alayhi Rasuula miti alayhi salatu wasalam namarraa odeessetti haa deebinu. فعن هنيدة بن خالد رضي الله عنه، هنيدة بن خالد، هنيدة بن خالد رضي الله عنه إسات أديسي، عن امرأته هذا منا إسات الرا أديسي نينيس، عن بعض أزواجي هذا منا رسول الله عليه الصلاة والسلام قري بيرن هذا منا رسول الله أديسني رسول ربي صلى الله عليه وسلم قالت نجت دبا هادوان هاتي منا رسولا قرين إسي مال جتي كان النبي إرجم ربي نتوري خته تري مال تري يصوم خصوما نتريا 9 ذي الحجة قويا قرتي سقلفا باتي ذو الحجة خيسا جرو تنرى قويا را سقلفا سنصوما نتريا رسول ربي صلوات الله ربي وسلامه عليه يروح حجي قراهن ترين سنتيجو قويا عرفات يجو قويا خون كما جاء في فضل خاص لصيام يوم عرفة أكما قرتي درجان قويا عرفة سومنو خن حديث براخي ستي رفتي دون هذه 9 قويا سقلن خنملي قويا الرس سقلي ساسا ربي سبحانه وتعالى رسولي صلى الله عليه وسلم خنو مالف خبطي بسن جنان مالف سومنا قويا خن خبطي بسن جنان مالف صحابان جتي غافتين رسول ربي صلى الله عليه وسلم. عندما سئل عن الصيام يوم عرفة إرجما ربي يروم غافتمي قياس عرفة خنا سومن الرا مال جي دي بسديرو يا أبو غوري غرا غرا فرد ونرجع يوم عرفة جي يكفر السنة الماضية والسنة القابلة أو والسنة قبل القابلة. رسول ربي صلى الله عليه وسلم قيا خنا سومنون دلي أمت لما تأمت دبرتي قوتوتي ربي سي أرى رميا والسنة القابلة دلي أمت الأفتوت اللي تخيس جرتوتان أما أمر أمت نيخون هاجر أمتي ربين تن اللي خيستي سي أرى رميا دلي أمت دبرتي دلي أمت الأفتو قياتكو خيستي ربين دلي أمت لما سي أرى أمة الإسلام قيا خنا سومنودان أبو إفن دقتنا قيا خنا قرآن قرودان إفن دقتنا قيا خنا قرتي أصوب دي دليدني guyyaa kana dagattanii guyyaan kun isin jalaan dabriin guyyaan kanatti qixxaawa tokko illee hin jiru. Hadiisa biraa keessatti guyyaan kuni guyyaa Arafaati. Guyyaa gartee obboleeyyan keenya warri hajji dhaqe bakka tana dhaabbatan gartaa dirreen tun dirree Arafaati. Guyyaa Rabbiin samii addunyaa tanatti guyyaa adii gad dhihaatee guyyaadhaan gabroottan isaatiin aboo malaa'ikaa isatti dhaaddatee malaa'ikaa isaatiin mee ilaalaa gabroottan kiyya kana jedhan. Gabroottan kiyya kun huccuu adii uffatanii rifeensa faaggaa godhanii rifeensa dhukkeedhaan dhufanii miila dhukkeetiin dhufanii kagartee shittoo fi waa takka hin dibatiin anaa jecha shittoos lakkisanii qeensa osoo ofirraa muriin rifeensa isaanii osoo ofirraa hin ciriin anaa jecha akkanatti dhukkaawanii dhufan huccuu adiidhaan kalimaa takkaan labbayk allaahumma labbayk لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك. يا ربي سي أواني أواني دفني سي جتش أس دفني أجج خير أجني دفني يا ربي دفني خن أسجرة أواني سيف جتش دفني أسجرة يا ربي أتي قرتي واهلا كبدو أتي في كنانين هندنو تاتو دا أبان كناني أتي قالني سيمالو هندنو سيف تهادا يا ربي أواني أواني سيف أواني رفني خنو بيتيتي رفني خنو دتشي الرجالة تمتوتي رفني خنو بكا قرتي إر ربي برتي سبحانه وتعالى دتشي تنرى بكا ربي دتشين الرجالة يجراتي دتشي عرفاتنا وبلين إسلاما دتشي قرتي مكاتنا دتشي حرماتنا دتشي كعبان خيس جرتوتنا بكا ربي سبحانه وتعالى إن أول بيت وضع للناس بكا قرتي مني درا قرتي ربي لاف قبرتي ربي تيف ilmi namaa rabbii gabbaruudhaaf ka'abaa rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isii tana akka ijaaramtu godhe duba. Bikka yoo salaatni ati keessa salaatte salaata 100,000 olitti siif lakkaa'amu duba. Salaata biraa bakka ati amata 50 salaattu salaata ati guyyaa takka achi salaattutti hin qixxaatu duba. Ajriin isii. Ummata Islaam Rabbi isin haa fedhu ummata dubboo. Warri immoo bakka sanarra dhaquu dadhabdan Rabbiin karaa nuu godhee jira. Karaa ummata san itti dhihaatuu dandeenyu. Ummata san ittillee dhaqqabuu baannu itti fakkaatuu dandeenyu. Isaan irraa akkan hongamne Rabbiin soomana karaa nuu godhee jira. Namni sunnaa soomanaa kana soomane guyyaa Arafaa san guyyaa isaan Arafaa dhaabbatanii Rabbiin an dilii teessan hunda isinii araaramee jedhuun warri naa jecha as dhuftan hundinuu walam yafsuq ولم يرفث رجع كيوم ولدته أمه جي رسول صلى الله عليه وسلم. نمني خيستي قرتي ها ورا وجه دبلمين نمني خيستي فدي وان بدي أداد دان دلقين وان جتش فقوتا تكاتا هندبتين خربي جتش حجي دكي خواجبات حجي قجيسي أجرابتي ربين أكوان أرين دلتي قراها دسات الرابهتي ربي قل ليس إسا ديبسا خقرتي أكنا ما تكادلين دلقين تدلي سارة yaa nama Rabbiin qabeenyaan isa badhaase fayyaan isa badhaase nagayaan isa badhaase yaa Rabbi nama Rabbiin dandeettii sii kanne yaa gabroota Rabbi bakka san dhaabbadhuutii dilii teetirraa if dhiqi. Aboo Dubaay dheexa vaakeeshina kunno asii Awurooppaa dheexa asii Afrikaa gizee meeqa dheexe gizee meeqa biyya Arabaa tanaahu dheexe mana Rabbii kana dhaquun waajibaata Rabbii kana gaggeessu maaltu si dhorke immoo Dubaay Afrikaa Awurooppaa narraa himi. Ameerikaa tana gizee meeqa olii fi gad deemte hajji dhaquu maaliif akkanatti immoo dantaatti hin goone balisoo. Aboo yoo haala kanaan duute gariin ulamaa nama kafarsiisu jira osoo danda'u osoo fayyaa qabu osoo qabeenya qabu namni du'e garii namaa salaataa irratti hin salaannu jaan dhugaa taate kijiba taate ulamaa gariirraa nama akkas jedhu jira duba. Laakiin dubbiin akkasii miti hagas takka ulfeessanii warra laalu jira. Ummata Islaam guyyaa Arafaa kana soomanuun hin irraanfatin. Guyyaa boruu ciidaa san namni soomane dilii amata lamaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala guyyaa tokko keessatti si araarama. Guyyaan Arafaa kun obboleeyyan Islaamaa dirree Arafaa tana keessatti guyyaa Rabbiin gabroottan isa irra guddaa harka hedduudhaan keessatti ibiddarraa isaan biliseessu. Guddina guyyaan kun qaburraa. Ulfina guyyaan kun qaburraa. Guyyaa keessatti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Rabbiin gabroottan isaa irra hedduudhaan nambara hedduudhaan keessatti ani warra azaabaa irraa si baasee warra jannataa si godheetin jira bilisa si baaseetin jira jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala gabroottan isaa guyyaa keessatti gartee Rabbiin bilisa ibiddarraa isaan godhu. Maa min ayyaamin gartee irra hedduun guyyaa amiin irra gabroottan Rabbii subhaanahu wa ta'ala yaani maa min yawmin aktharu min an yuctiqa Allahu fiihi cabdan min annaari min yawmi Arafaa. Guyyaan tokkolleen hin jiru nambaraan lakkoofsaan irra hedduun Rabbiin gabroottan isaa keessatti azaabarra isaan itti qulqulleessu. Bilisa isaan godhu. Akka gartee wanni takka luqqaatutti Rabbiin isin warra azaabaatii mijee warra duraan azaaballee warra ja'ame luqqaasee warra jannataa keessatti godhee firdii godhuuf guyyaan kanarra guyyaan biraa hin jiru. Nambara hedduudhaan gabricha Rabbii gabrittii Rabbii hedduu ta'an Rabbiin guyyaa kana keessatti osoo Ramadaana keessa halkan Ramadaanaa hunda gabroota Rabbii halkan irraa bilisa godha Rabbiin ibiddarra. Garuu guyyaa kanarra guyyaa Rabbiin gabroottan isaa ibiddarra itti biliseessu hin jiru jaan. Malaa'ika isaatiin dhaaddata Rabbiin gabroottan kiyya kana laalaa anaa jecha dhufan anaa jecha as dhufan maallaqa wali qabatanii maatii isaanii lakkisanii firaasha isaanii lakkisanii alaa mana isaanii lakkisanii khamiilaan dhufe khafardaan dhufe khamakiinaan dhufe khayaabbiin dhufe xayyaaraan dhufe jidduu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala hunda isaaniitiifuu yaa malaa'ikaatiyya an araarameetiin jiraatina hubadhaa beekaa je'een akkasii araarama kana malaa'ikaan barreessitiif jaantu gabroota Rabbiitiif. Ummata Islaam anaa fi atoo dilii amata lama Rabbiin of araaramuuf deema guyyaa takka keessatti aboo haa soomannu qur'aanaan haa dabarsinu borullee sooman yoo dandeesse haga guyyaa Arafaa sanitti sooman insha Allah aboo Rabbii si haa laaffisu obboleen Islaamaa kanumatti aansuudhaan obboleen Islaamaa yoo Rabbiin fedhee bara gartee 2019 kana keessatti yoo Rabbiin fedhee insha Allah warri hajji dheexan Rabbii hajji teessan isin haa qeeblu jechaadha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nagaan isin geesse nagaan isin haa fidu jechaadha. Akkasumatti egaa namni dandeessan guyyaa kanatti illee qalaa keessattuu rakkoo biyya adda addaa keessatti Warra buqqee jiru, warra gartee karaa naannawa Arsii, karaa Baalee, karaa Harar, karaa Jimmaa, karaa biyya hedduu Islaamaa, biyya hedduu Itoophiyaa, Oromiyaa tana keessatti beelaan jiru, guyyaa kana warri dandeessan waan sila asitti qaltanii nyaattan dandeessan qaladhaa irraa nyaadhaa. Asitti illee garii immoo maallaqa cinaallee biyyatti ergaati, obboleeyyan keenya kan beelaan dhumaa jiru, kan nyaata hin qabne, kan waan nyaatu hin qabne, waan uffatu hin qabne, guyyaa kana isaan gammachiisan hin jenna, fira keessanii maxxanfadhaa isin hin jenna. Akkasumatti egaa hedduudhaan ammas dhiyoo tana gartee gadda tokko dhageenye, obboleessa keenya Sheekh Anwar illee hidhanii hidhaa jira Naayiroobii tana keessatti. Kun egaa isaanillee baga Rabbi si gammachiisee jennaan. Maaliif? Rabbiin subhaanahu wa ta'ala walanabluwannakum jee, isin mokkorraa jee, mokkortii tana warra mokkaramee irratti obse, wabashiri saabiriin jee Rabbiin, obsa warra Rabbii kanneef kana gammachiisi jeen Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Maaliin? Balaan namni isa tuyxee, rakkoon takka isa tuyxee, innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun jee, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ulaa'ika alayhim salawaatu min rabbihim wa rahma, rahmata Rabbiitii fi araarama Rabbiitu ummata saniif tahaadha jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Rahmataa fi araarama Rabbii godhaaf. Musiibaadha tun. Hidhaan addunyaadhaa azaabarraahi, qixaatun min annaar, azaaba addunyaati hidhaan addunyaadha jechuudha, azaaba addunyaati waliigalaa miti. Kanaafuu kanarratti sheekni keenya obsee, kanaan Rabbiin jannata isaa kennuudha hawwina, kanaan Rabbiin diliitaa isaaf araaramuudha hawwina. Namni tokko rakkatee, qoreen takka illeen yoo isa waraantee, sabbaree Rabbuma biraa yaa Rabbi narraa kaasi, sittiin sabbare jee Rabbi irratti hirkate, Rabbiin sababaa saniin dilii isaaf araaramu malee hin taane jaa. Ulamaan garii saboo yoo addunyaa tana keessa osoon Quraana barsiisu, osoon hadiisa barsiisu, osoon khayrii hojjedhu, rakkoon takka yoo natti hin dhufne if sodaachuu turan jaan duba. Maaliif? Namni addunyaa tana keessatti hin mokkaramne nama badii qofa, nama dilii qofarra jiru jaan duba. Yoo ati dilirra jiraatte, Rabbi si mijjeessa, qabeenya sitti bana, sitti mijjeessa, addunyaa akhiraa bakka seentu, bakka ati deemtu si jalaa taa'u, si jalaa ka'u, namni siif acabacabu, namni si jaalatu kuni gartee sin deegin jaan gartee ulamaan. Yoo haala kanarra jiraatte jaan, kuni Rabbiin subhaanahu wa ta'ala itti banna jee Rabbiin. Ummata Rabbii isaanii dagate Rabbiin itti mijjeessina, namni bakka deemanitti isaan jaalata, isaaniif haa isaan kana. Kuni ummata gartee Rabbiitti hin amanin du'a. Ummanni Rabbitti amane kabajaa osoo qabu, ulfina osoo qabu, namni mu'minaatii fi namni munaafiqaa wal qixa isaan hin jaalatu duba. Namni mu'minaa gaarii isaaniif hawwa, namni munaafiqaa hoggayyuu shira isaanitti xaxaa jechuudha. Kanaafuu obboleessa keenya sababa amantii Islaama irratti gartee wanni isaan shakkaniif wanni biraan jirtu amantiidha, wanni biraan jirtu bara waan fedhaniif hidhees hidhamee, hidhamees bahees bahuu baatees, wanni isaan shakkaniif amantiidha. Toohida kanaa fi wanni inni barsiisu amantii biraati, hojiin biraa inni hojjetu hin jiru. Kanaafuu haga isaan qoratanii baasanitti maatii isaa Rabbi nagaya haa godhu, isallee nagaya haa godhu, isallee baga Rabbi gammachiise jennaan. Hiree gaariidha. Maqaa amantiitiin hidhamuun, maqaa Islaamaatiin hidhamuun, maqaa nama tokko gartee gargaaruun hidhamuun karaa Rabbi irratti, kuni kabaja, ulfina, xiqqeenyaa miti, isaaniif xiqqeenya fakkaata malee. Kanaafuu irra gartee gabroota Rabbi, bakki Rabbi itti gabbaran yoo jiraate, bakki Quraana itti haffase yoo jiraate, mana hidhaati. Rabbi mana hidhaatiin nuun fedhini, yoo hidhamne illee baana. Bakki yoo namni namarraa cufatee Rabbi waliin nageetti ta'u mana hidhaati, obboleen Islaama. Yoo manni hidhaa sun mana nageyaa ta'e jechuudha. Nuun hin fedhin immoo keessa jirus Rabbi nagayaan haa baasu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waswaasa addunyaatii fi rakkoo addunyaa tanarra yeroo gargari manni hidhaa sun, Nabi Yuusuf alayhi salaatu wasalaam zinaa, fitnaa ummanni gartee zamana isaa sun itti yaamuuti irraa mana hidhaa irra filate. رب إن ربي أحب إلي السجن أحب إلي مما يدعونني إليه جين. بلا في فتنة في ركو اتنيا تنرى من هي رفلته يجو. خنافو yeroo gargar gaarii qammasanii bahuun isaaf jecha osoo hin taane ni'imaa Rabbiitis more appreciate goota. Garuu immoo tanaan Rabbiin jannata akka isaa kan nu hawwina, Rabbiin akka inni bahullee abdii qabna inshallah. Guyyaa jummaa ta'anii bahan hunjaanii jiran, lawyer isaanii kalee baarfaan dubbisanii turan. Akka baarnaan jeetti inshallah guyyaa jummaa ta'a lawyerri galla kisan jechuudha. Mootummarraa haasonni akkasii jira. Inshallah Rabbi nagaan nuuf haa baasu. Itti aansuudhaan yoo Rabbi fedhee guyyaan iidaa gartee nu biratti gartee guyyaa alhadaati. Sa'aan isaatis sa'aa gartee 8:45tti salaanni jalqabama. Adreesinis 270 Lexington Parkway, St. Paul, Minnesota 55104. Adreesa kanaan inshallah bakkuma duraan itti ida soomanaa salaanne, ida Arafaa salaanne, amma dura salaataa turre, zaman dheeraa achuma salaataa turre, ida Arafaatis achuma salaanna, achuma St. Paul bakkuma dur itti salaannu sani salaanni takbiirtaan eegalamu salaata. duratti sa'aa 7tti. Salaanni immoo kasalaatamu sa'aa 8:45tti Allahu akbar jennee salaata hidhanna. Namni dandeessan koottaatii yeroodhaan argama. Warri immoo dalagaa fi rakkoo adda addaatiif argamuu hin dandeenye salaanni lammadaagaa sa'uma khuxbaa namni salaatee achi deeme booda malee karraa mahayyiiti. Kanaafuu haga dandeessan guyyaan guyyaa alhadaati, guyyaa namni hedduu dalaguu miti. Rabbi isinii haa laaffisu. Baga Rabbiin Iidul Fixriidhaan isin gahe. Akkasuma guyyaa iidaa san booda bakka ijoolleen itti taphattus mijjeessinee jirra. Adreesniis as gubbaa jira. Kunnoo Art School jechuudha. Mississippi Creative Art School akkuma adreesa asirratti gartan 1575 L Orient St. Paul Minnesota 5517 kanatti insha Allah ijoollee teessan fiddanii qarshii 10 seenan achitti gartee ijoolleen bashannattee taphattee waan nyaattus achirraa bitachuu dandeessi. Waan itti taphatan hedduutu jira. Guyyaa kana gaa koottaa hatta baaskila 200llee firitti kannan nama tikeeta nambaraa jira ixaa sii baha nambara san yoonii fi sii bahe tikeeta firillee isee kanan kana ijoollee achitti fidanii taphachiisumaaf ijoollee mirqaansuuf akkas godhani. Guyyaan guyyaa ayyaanaati, guyyaa idaati. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala amri addunyaa akhiraa rabbi isin halaafisu. Oromiyaa Islamic Televisionis akka gartee Oromiyaa Islamic Televisionitti rakkoo gartee sheeka keenya Anwar irratti argamtee akka malee gaddine maqaa tiima gartee Oromiyaa Islamic Televisioniin Toofiq Islamic Centeriin gadda guddaan nu dhaggeeffame asumaan dabarfachuu barbaanna. Insha Allah abshir obboleessa keenyaan jenna sheeka keenya qaaliidhaan Rabbiin hidharraa si haa baasu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nagayaan maatittis deebisee Iidul Adhaa warra kee keessatti maatii kee keessatti ijoollee kee keessatti warra iida gartee iidu Rabbi si haa godhu sin jenna. Haga gartee sagantaa biraatti walitti deemnu turtii gaarii viidiyoo kana facaasaa obboleeyyan keessaniin dhaamsa kana dhaqqabsiisaa isin jenna. Dhaamsa kana sababaa keetiin namni biraa dhaqqabee yoo isaan soomanan yoo isaan ajrii tanarraa qooda fudhatan atilleen ajrii isaan waan carraaqatan sanirraa mindaatti qabda qoodarraa qabda guututti osoo Rabbiin isaan irraa hin hir'isin atiifillee guututti katabaa jechuu insha Allah. بارك الله فيكم وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بارك الله فيكم، عيد مبارك، تقبل الله منا ومنكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.